Arraa gaaffii baay'atas baate. Rakkinaan baate. Dhiphinaan baate. Yaaddoon baate. Waaqayyo garuu akkasumaan jedheera. Abidda bobeessu gubu kana. Amiin. Sabaatee galtee boqonnaa isa dhugu kana. Amiin. Waaqayyo guyyaa irraa kaasee. Amiin. Mo'ichaaf aboo irratti siif laadheera siin jedheera. Dhiphina guddaadha. Eeyyee. Sitti dhufaateera. Sitti magaroo geeffadhu. Amma dhibeen aan waamte. Eeyyee. Amma rakkinaaf as baate. Amiin. Har'aa kaasee garuu. Amiin. Barbaaddus. Amiin. Ilaaltus. Amiin. Hin agartu. Amiin. Waaqayyo hundee isaa gogseera siin jedheera. Hormaata. Lola. Dhiphina. Yaaddoodha. Yaaddoodha. Gooftaan garuu akkasumaan jedheera. Amiin. Akkana jedhu Waaqayyo. Amiin. Ergamaa sii lolu. Amiin. Ergamaa sii dubbatu. Amiin. Ani Waaqayyo har'a mandarichatti abboomeera siin jedhe Yesuus. Sudukkuba. Inni patta. Eeyyee. Teessee kaatee yaaddofta. Eeyyee. Dhaabbatteen turtu, teesseen turtu, ciifteen turtu. Eeyyee. Daqiiqa ammaa kaasee Waaqayyo hundee isaa gogseera. Sammuu kee dhiphina, jireenya kee lola, qormaata, deebii, dammaqii, karatti of jijjiiri, hafuura qulqulluutu of deebisi. Waaqayyo akkasii araaraan gara kee dhufeera siin jedhe Gooftaan Yesuus. Abaarsa, lola, qormaata. Waan guddaaf eegamaa turte, waan guddaatu of eegaa turte. Amma garuu akka qinqanii muka nyaattee fixxuu, akka qinqanii muka nyaattee mukicha urraa adeemu. Inni kaleessatti eegdu hundumtuu harca'a. Inni kaleessa hundumtuu abdatu harca'a. Amma jireenyi kee jabaataatu hin ta'in laafaa, qabachaatu hin ta'in gadhiisaa. Inni eegdu hundumtuu akka inni ta'a deemeera. Har'a dhaggeeffadhu. Har'i sanbata. Guyyaa kana barreessi. Yeroo kana qabadhu. Sa'aasaa yeroo isa qabadhu. Kanaan jedhe Waaqayyo. Kanaa booddee siin jedha Waaqayyo. Guyyaa irraa kaasee aduun sii ba'u naan jedhe. Aduu warra kaan hojii tokko miti. Waaqayyo aduu garataaf aduu moochaa sii baaseera siin jedheera.